Jijjiiree mana siitis akka waan hundaatti jijjiiree jira. Ati ammoo hamma uummadumaan haadhi qaawwatu. Mee faayidaan eegamu? Dalagaatiin oole guyyaa dheeraa dalagaatti eegaan ganama seeneen galgala irraa ba'a achi gubbaan aramni guyyaa guutuu dalagaa tana maaliif akka nuti isheenatti hin daleene jetteeti aramni guyyaa guutuu na rakkisaa jirti. Ati kana dho'itaan dhufee dadhabee dhufe mataa Dalageetu mana biraa deemi. Malee deemeen bakka inni dhaqee waan beeku. Intal maallaqa suutii jedhanii maallaqa gurguratu tokko. Haqaalichi imaama tara jiru sanka. Doonii mata naan fidannaa gurbaan. Maashaa Allah gammadeetu lalakkaan godha bee. Amma dubbii gabaabduu haasawaa dheeraan baadhiisifti. Hiiti dubbii gabaabduu yaa ol deemtee akka hiriyaa ta'eef dalaydaa yaa waraqaa jala kanaa keessa. Tana malee ani dubbii takka hin qabu. balbala nama jalaa bantu. Harka qabdan banatu. Akkami geelee? Nagayaami? Nagaa wallahi geelee. Fayyaa. Nutillee nagaya gaayimee arrasiin barbaada. Hotto irra inshaallah rabbi jee wajji barcaa godhuu barbaanneeti. Hotto irra xiqqishoo teessuma wayii qabnaa dafii na dhaqqabi. Eegaa ni dhufa geelee. Fayyaa. Geelee tijaadhu fakkaatti meeqaa borraa hin bane. Akkam batteera wayyaan dhabeetiin baddee yoo ta'u hunda hedduu yaadda isii bilbilee qottaa'e qosee deemtee taa'e galee asuma taa'e baddee faayaa garaa qashi. Ni jirra wallahi yaadde ni jirra wallahi dhiyootan akka tokko mashquula taane malee ni jirra silanii qabda. Fayyuma qabdan si bibbaa mana qayyitis. Alhamdulillah rabbiif galanni haa ga'u. Isina kun ni jirra wallahi nutis alhamdulillah. Hai abbaa mana qayyitii akkam yoo? Jira wallahi alhamdulillah wallahi isina nagee qabna wallahi. Terus gisee doorsee nama dubbisanii. Ayo adi Naa bas nagarree eegsisa irraa turee beekta. La adi naarin kamma sanima ko eewa. Akka irraan fadhinis ni jira ni beekta. Sanifoo kasitti. Akka farrashattee mana. Mashallah mashallah. Sana gayyarumte kam? Alhamdulillah khaafanoo bar. Eessa? Bar jabbaa mana qajaa hantaan inni dalagayeetu mana biraa deeme. Haruma jee deemeen bakka inni dhaqees waan beeku. Intal maallaqa suutii jedhanii maallaqa gurguratu tokko. Haqaalichi imaama tara jiru sanka. Doonii mata naan fidellaa gurbaan. Maashaa Allah gammadeetu lalakkaan godha bee miila dungodhee mataa dungodhee akka gammachuu keessa. Akkasillaa naaf inni guyyaa tokko waliin magaalaa dhayne kana binnee farrashnee waa hunda tolchinee laakkaa dahaba kana kamana keessaa ta'a. Kun laakkaa mana keessaa jechuun ni beekata. Kun gurguddaan laaksaatan toora dhibba shanii naaf gurguddaan nama gumuyyaan gabbaa wayna tuccuun wayna naabite. Kuma kudhamu maalaan jaa kuma kudhan Suudii jechuun dhiiroo meeqa sharfa maallaqa Itoophiyaa yookaan maallaqa biyya namaatitti. Akkasin naabiteeti laal boonaa miti kaanii. Alhamdulillah rabbi muriyaa dheereessu kaayee. Akkasi kaara barcuma hojjeteenya jeetu kun baraansi afeere kaayee garaa fi akkam jetta. Tolchite wallahi. Ati jaarsi kana akkasuma shaffaaxaa miti. Shaffaaxaa shinti beekuma namaa tana shaffaaxaa inni hiriyooma isaatiif maa dalagaala. Akka namaa kanatti deemee yoo kiraa jijjiirsa namaa rakkoo qaba kaa'amee. Inshallah gaamee ammaa mana maatisaa kan olle kaakaamaa seeta shinti beetiin namaa tun maaliif hin caane riyaasaa inni bunda dhaabbatee dhiquun. Haana qabdu saniifuu inshallah adeemee tarati sakkan irraa jijjiiree kana sirraa jijjiiru qaaninis. Isaan ilmu kan namaa takkasaatiin na qabaa miti. Maali kana bineentuma waa musa jettee jala keessaa kana kamaraati. Kana kaayaa asuma keessa maraata shinti beetuma namaa dhiquu ce'aa olu ganamu. Halas amma ulii giseen deebi'ee raayi. Laal ati laal. Ayyaramu baannaan. Baannaan. Halas marra koo qaba kun khayriidha.
guutuudha warri kana deemu maallaqa. Ana man si magaalaa na hedduun ariifachiifte ni beektaa? Hedduun si yaaddee hedduun si rakkadhee wajjin. Akkam si fakkaattee garuu natti illee mufatiin gaagaraa. waan hiriyaan namaan jettu naa himte. Aywa ani waan mana kiyya kana laalee si laalee mana kee laaleefin hedduu khalaas na ajaa'ibsiisee na yaadna keessa gayyaate rafuun dadhabee waan si beeku. Jiruu biyya namaati jeetumaa si. Sintibeetaa namaa dhiqaan ol sintibeetaan takka haa deemudha. Kayya kunu hanga numa deemee kaan akka dhagaba hin beekaan laafu haala. Agarsiisuu maallaqa. Maashaallah amma mana silaa malee ni jiru san kana duubaatiin kaayee keessummaa takkaa jira beekte silaama baneetiin si garsiisa. Marraa dhiisima mushtaroo guyyaa biraatiin hojii teenyes agarsiise achi booda akkasitti itti atisti qophootetti yaaddee. Inshaallah. Ni taa'ame ta'in aariin garaa qiyya. Kanaafuu rakkiyaatiin uummata. Akkanaa tanaa inshaallah akkasuma barcaa teenyeeti wajjin dabarsina yoo rabbi jedhu. Anis silaan wannaan godha jeetti. Maali? Dua kakak jira beektaa. Hayyee. Taaziyyaa sanitti hin deebi'ee booda sitti as deebi'a. Lakki. Maati eeguu amma garuu ni hojjetaare diqomteessu. Laa jirjiramti taaziyyaadha ollaa kan nyaalledha. Hayyee ga'ee. Anumaa gabbahu jaanumaa isaanii deemtu na daawwatte qalbii si cabsu jeetuma. Hayyee galatoon kaadaraa ta'e yoo achi deemtes tamaam dhayitee dhufta. Hayyee kaasiin qajeelchare. Hayyee lacha. Manuma jeen mana carqee akkasa itti nu galchu hin qaanfatu. Salaamu alaikum. Maali? Balbala nama jalaan bantu? Maal jette? Wanti niin jedhe balbala nama jalaan bantu? Harka qabdan banatti. Kula nama jalaa banuun hin jirtu? Hin jirtu harka qabdan banan. Jechuun nuti aadaa teenya keessatti abbaan manaa wayita dalagaadhaaf deeme inni deebi. Aadaa teenya keessatti yoo abbaan manaa dhufee balbala osoo hin dhodhoofne bakka dalagaatti inni wayita as ka'e jaartiin fuutee kararra baateeti kararra isa dhufee balbala osoo hin dhodhoofne kaatee jalaa bantee wajjin akkasitti waan harkaa qabullee ta'a. Harkaa fuutee wajjin mana seenanii gattaa. Asa akkam baajaa baantee deeme. Jechuudhaatti waan feetu warraas hin beekne maal taatee garuu. Beekosoma beektu hin beeku ettaasa. Wanti nan beeku tan. Hiriyaa ta'etti ol deemtee dalaguun barbaade. Akka hiriyaa kiyyaan dalagaa? Sii bar akka hiriyaa kiyyaa eessa deemeetiin dalaga? Dalagarraa? Saahibni keessan ni beekta tageeleeti yaa qabu san ol deemee gaara ol deemee dalagatee hiriyaa geeleeti irraa jijjiiree mana siitis akka waa hundaatti jijjiiree jira. Ati ammoo hamma uummataa naa dhiqaa ooltu. Mee faayidaan eetame? Hayi jaarsi geeleeti eessa deema? Gaararee bakka gaara jaarsan dhaqee itti maallaqatichi hammaaree mana jettu madaabaraan fidee fi dhufe. Ati mucaa adda siyyaa dheengadda kaasiiqee nu biraa deeme. Du'ee fi ni jiraa isaa eenyutu beeka? Adda siyyaa dheengadda asiiqee nu biraa kute ni jira ni du'ee waan santuu fuudhee kuchiisee eenyutu beeka bakka inni jiru. Ati kana achitti ol deemite achi dalagii maallaqa na ergi jettaati. Hoonne qabaatte akkuma ilma adeera keetii qabaantu sanitti ol deemtee dalayda. Hayaati misaala fa'aa jiru mutan keessaan si jiraachisettee suma yaaddaate akka yaada keetii haa jennu. As si ta'an jiru bara dalagaatiin oole guyyaa dheeraa dalagaatti eegaan ganama seeneen galgala irraa ba'a achi gubbaan arabni guyyaa guutuu dalagaa tana maaliif akka nuti feenettu hin daleene jetteeti arabni guyyaa guutuu na rakkisaa jirti. Ati kana dhooytaan dhufee dadhabee dhufeechi mataa gubbaa na qorte maaliif wanti kana? Amma dubbii gabaabduu haasawaa dheeraan irraa dhiisifite. Hiiti dubbii gabaabduu yaa ol deemtee akka hiriyaa ta'etti dalayda yaa waraqaatti yaa lafa naa keessa. Tana malee aan dubbii takka hin qabu sonchi. Tole hayyee siifin deemaati yoo nammoo ana achi du'e atis waan qopheeffattee jirti haa ta'u hin deema. Feetu dhiisi du'ateeti irraan dalagu amma allaquma na fidiisi hin jeebar. Hayyee nin deemaati qe'eetiin jira. Hoo ayi na dubbisi.
Hayyee nageet. Maal nagaa geessitu? Hanga maallaqa fiddi ol keetti si dubbisetti Jechuun ka abbaa mana kiyyaa silaa gaara sirriitti deemtee kaatee silaa akkasitti harkana marattee na dubbisuu qabda. Guyyaa maallaqa fidduun akkasii si salaamaa deema. Caccabtu deemeetiin jira nagaatti. Caccabaa musii koti. Haasaa biraan beeku. Gaara jaarsan dhagee isi maallaqa dittii hammaaree mana jettu madaabaraan fidee fidu. Ati mucaa adda xiyyaa dheengadda kaasitee nu bira deemu. Du'e mijiraa isaa eenyu jira? Yaa adda xiyyaa dheengadda kaasitee nu bira deemu. Mijiraa ni ta'ee waanti